Yoyyaa shama akkam jirtan kabajamoo hordoftoota keenya viidiyoo isa kana akkamitti edit goonaa kan jedhu jalqaba viidiyoon dura edit ta'ee jiru akkuma argaa jirtanii viidiyoo keessan ni qopheeffattanii viidiyoo qopheeftan mee viidiyoon kun akkanatti taphata amma isa kana mee ilaallaa hojjumaan ilaallaa. Viidiyoo kana erga qopheeffattanii namni tokko achi as fiiga waan ta'eef isa kana ammallee akkanatti hojjedhee jira inni sadaffaallee kana. Isa akka duraatitti hojjechuuf immoo akkaataa hojjetanii isin argisiisa nafaana bu'aa naffeerraa keessaniin jedhe. Ishii jalqaba irratti kana ishii akkanaa toluuf akkas godhadhee jira. YouTube chaanaalii keenya subscribe share gochuudhaan nu cinaa dhaabbadhaa isiniin jenna. Isa kana amma akkanatti hojjedhee jira. Ishii isa kana akkaataa hojjennuun amma asirraa achi waan annoon taaneef ishii isa kana armarraa achi hin muraa ishii erga irraa mureen booda ammallee ispiidiin isaa akka suuta deemu nan godhadha jechuudha. Akkanaan ladda kanatti hin butadha. Ishii amma ni ilaalla. Akkanatti hin dhufa. Ishii isa kana akkana erga dhufeen booda feetiin asii kana tuqa jechuudha. Ishii erga fuudheen booda amma hojiin hojjennu asirraa ilaalla. Isa kana akkanatti nan muradha. Bakka uttaalu kanarraa asirraa achi nan mura jechuudha. Erga mureen booda ammallee asirraa ni fidadha. Bakka akkana ol ka'u kanarraa nan mura ammallee. Ishii asirraa maqasiinaan fidadha. Nan mura ammallee erga mureen booda isa kanallee isa kanallee armatti immoo guddisadha ispiidiin isaa akka suuta naaf deemu isa kana akkanatti asirratti nan galfadha. Nan qabsiisa amma. Isa kana amma akkam godha isiniif fakkaate asiin tuqa sadiin kana ni jira. Ka gubbaa kana osoo hin taane isa kana tuqa. Erga akkana naa fideen booda nan guddifadha. Irraa waan dhufeef isa kana erga dhufeen booda akkam godha isiniif fakkaate kanarratti nan galfadha. Booda kanatti nan hojjetadha. Ammallee isa kanatti nan dhufa. Erga isa kana dhufe nan deebi'a. Asirraa nan kuta. Akkanatti nan kuta. Nan booda erga kuteen booda amma nan qabsiisa. Amma akka namatti gurra namaatti toluuf immoo akkam godha isiniif fakkaate sagaleewwan adda addaa nan fayyadama. Asiin dhaqxaniitu faayilii barbaaddan as keessaa ni filattanii garuu an amma isa dura filadhe nan jira waan ta'eef keessaan bahee asitti nan deebi'a. Erga deebi'een booda appilikeeshinii kanallee nan fayyadama yeroo inni dhadha'u jechuudha. Kanatti nan godha.
Ishee ammallee isa kana yeroo inni na dha'u akka haa jedhu nan deeffadha asitti. Inuma baay'ee akka namatti tolu nan godha. Kanaaf galatoomaa isiniin jedha.